Salaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha gaafin qabu. Amma uummanni salafiyyaa ofiin jedhu kun uummata ahlusunnaa ni kafarsiisa. Akkuma isaan nu kafarsiisan sanitti nutis kafarsiisuu ni dandeenya ammoo nuti kafarsiisuu hin dandeenyu. Ummanni salafiyyaa ifiin jedhu kun ahlusunnaa ni kafarsiisaa. Wahabiyyaa duuba inni akka salaannee waan isaan qalan nyaachuun hin qabu isaan kaafiraa jedhaniitti fatwaa kennani. Salafiyyaatu wahabiyyaa duubaan hin salaatinaa jaa. Wallahi salafiyyaa osoo hin taane ka ani akkin isaan itti beeku salafiyyaa suufiyyaa moo wahabaa sanniin orma biyya keenya sanniin. Garaagarummaan sii galtee ati dubbii suufiyyaa, salafiyyaa, ahlusunnaa garaagarummaa sii beekta? Yani isaan wahabiyyaa jedhanii ummata tawhidaatini. Eenyu jaan? Ummata wahabiyyaa Eenyu wahabiyyaa jaa? Ha? Hin dhageessu? Hin dhageessa? Assalaamu alaikum warahmatullah. Asha Anwar. Assalaamu alaikum. Alaikum assalam. Guutuu akkasumatti obsime. Gaafii obboleettiin teenya gaafattu dubbii salafiyyaa fi gartee suufiyyaa fi ahlusunnaa eegu jirti. Duraan dursee salafiyyaa jechuun salafa jechuun salafuna saalih sahaabaa ergamaa rabbiiti. Karaa gartee isaanii namni deemu nahanu alaa xariiqi salafuna saalih salafa keenya warra nu dura dabre gartee gaggaarii karaa isaanii qabanna yoo kayyattu taate salafa jechuun warra gartee karaa gartee sahaabaa ergamaa rabbii qabate karaa gartee sahaabaa ergamaa rabbii qabate. Suufiyyaan ummata gartee yeroo gabaabaa qarnii gartee afraffaa faa warra dhufe. Salafni immoo warra gartee duraan jiru warra duraaniiti. Akkamma gartee biyya teenya irraa ja'an kanaa miti. Nabbaar hayimaanootinna maxxee jaaniin. Maxxee salafiyyaa maxxee jaaniin. Suufiyyaa immoo nabbaar hayimaanoot jaaniin. Tuni ta gartee Ortodoksii fi Kaatolikii fi warri kun itti baase maqaan kun. Maqaan kun maqaa gartee mootummaan dabartee fi kun cufti fayyadamuu ture. Nabbaar hayimaanootinna maxxee hayimaanoot jaanii gartee. Nabbaar hayimaanootiin suufii. Maxxeen immoo salafiyyaa. Kamaa yaquuluun hadaa za'amuhum. Wahadaa baaxilun. Walaakin as-salaf jechuun salafa jechuun warra zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi sahaabaa ergamaa rabbi salafuna saalih akka gartee lafa kaayanitti isaan warra duraaniiti amantiin duraanii gartee toora salafarraa gartee eegalamte. Sufiyyaan immoo warra gartee qarnii afraffaa amata 400 500 booda warra zamana kana dhufe. Galee? Ahlusunnaan alladhiina gartee warri salafiyyaan salafuna saalih warri tooyidaa ka isaan wahabiyaaniinis warra tooyidaati. Salafninis warra tooyidaati. Salafuna saalih. Maal jaaniif yaaman isaa ahlusunnatu wal jamaa. Shi'aanis nahnu ahlusunnatu wal jamaa jetti. Suufiinis nahnu ahlusunnatu wal jamaa jetti. Kullu yadda'ii leeylaa wa leeylaa laa tuqirruhu sani. Kullu yadda'ii waslan bi leeylaa. Namayyuu gartee leeylaan nu jaalatti leeylaa nu jaalattiidha. Sanii dubbiin. Tanaafuu ukhtii yoo gartee suufiyyaan warri gartee ahlu salafa gartee kafarsiisu ka warra tooyidaa kafarsiisu wahabi jee kafarsiisu yoo gartee warri tooyidaa salafuna saalih arrahmaanu alal arshi istawaa wayta ja'an rabbiin arshii olitti ol ta'e wayta ja'an warri suufiyyaa ahbaashii fi gartee gareen gara suufiyyaa deemtu namni rabbiin arshii irratti ol ta'e ja'u wahuwa kaafirunii jedhan. Sigalee? Akkasi. Tanaafuu farriquu bayna salafiyyaa, salafa warra ja'uuf warra gartee suufii maal maalii adda baafadhu. Salafuna saalih. Salafuna saalih laa yasubbuuna ulamaa. Salafuna saalih. Salafni gartee gaggaariin ulamaa hin arrabsan, nama hin arrabsan, maqaa namaan xureessanii. Sigalee salafni haqa irratti gartee haqa dhoosan, abbaa fedhen sodaatan. Salafni akkas. Yoommoo ati karaa isaanii qabatte, ana alaa xariiqi salafuna saalih jechuu dandeeysa. Akkas. Hayyee, assalaamu alaikum.